Duakera ilmi Mariami Wasmuira ilmi Mariami Mubarak tu bala fide natti fide jenna na da Begastina wasenu ndando Mubarak kana dura wa ga den ture qimi baase du fe qimi natti baase fakkata Meeshaa waraanaa wayii baatee sitti ol seenee bokkam. Meeshaa waraanaa caala namana inni illee qayyii nyaate mana kooti jechuun TikTokiin addanu facaasee fixee bar. Isallee anallee. Badeeyyeessa. Amma warningi sitti kenne moo ilma badere. Nana adabame adabbuma jalan jira warningiin qabu garuu adna adabee jira. Kana kasii tura. Masaatii 24 moo makam? Mugu yashan. Saati naan kennine isaa iyyuu wanni na ajaa'ibe hin jiru saati naan ergine miiseji. Koi faranjii irraa faayida fakkaata sii deebisa waan jedhu koi hin deebi'a. Maali? Dubbitti dhugaa isaati. Namoonni fooloo keenya hin qabne laayivii karaa kana nu hordofaa oduuwwan. Yeroo tokkummaa fooloo si goonee jira. Deebisa. Oduuwwan okay artist okay kunoo deebiseera. Oduuwwan haaraa ta'an niwusii karaa TikTok kanaan argachuu dandeessu namni oduu barbaadanu ana tokkummaadha jechuudha karaa TikTok kanaan hordofaa karaa laayivii illee jechuudha. Mubaarakiin illee on qabee fidee jedhesi qabeen fida waan ta'eef karaa kanaan hordofaan jedha. Asaa keessa hin adda kutee hundi keessanuu immoo nagaan ta'a baga nagaa taatan jedheera. Miidiyaa keessan kana gidduu kanaan illee guyyaa lamaan kana keessatti interview wayii tokkoof nan barbaada. Akkasini naaf hirtanii fuula uummataa kana duratti isinitti maddeera. Abshir yaa artistii koo jaba. Abshiri. Kanuma isa guddaa sana si affeerra malee haala mijeessineeyyuu. Akkasii guyyoota lamaan kan sadan kana keessatti hin barbaada. Karaa makeessaniin interviin koo sun hawaasa bira geessu jedheeni asirratti dubbachuurra. Rakkoon tokko hin jirtu rakkoo abshir waliin jirra abshir rakkoon tokko hin jiru namoonni fooloon goon immoo isa kana fooloon godhaa ammani banamutti gadhiisaninu saatii 24 hin eegna hojii mubaaraki kanaaf isa kana fooloon godhaa namni fooloon goon jechuu barbaada ati immoo artisti abshirii ni guddaa hin deebi'aa achitti wal argina aasaa keessa hin adda kutee dhiifamatti itti fufaa abbaa lataan dubbataa yeroo fakkaatu. Maalan dubbadha deemaa dhuftee warra dhalatuun jedhin akka nama dallaasaa asitti bakka utaaltee keessa baddee waan meeqa mataan dhukkubsatee kaateemu. Namni abbaatii wajjin abbaan lataa isaanitti yaade isaatii darbaa jedhe sana yaadadhe. Namni deemaa dhufee jaarsoliinis jiru attam nagaa jirtanii rakkoo wayiin na mudate jedhee haasaa kun utaalee ma dhufe Mubaaritti akkana na godhe maal jedhi mataan dhukkubbii sammuu nutti kan naqe attamitti waaniin isa yuurii haasaa'e. Bishaan duddaa isa yaa abbaa lataa koo dhiifama gaa ijoolleen hin ariifattiin dogoggorti abbaa lataa keenya dhiifama. Abbaan lataa dhiifama darbanii. Olii naggaa immoo argitaniittu laata fideen ture gattanii dubbiftaniittu moo eega boollaa kaatanii. Inna koo xinnoo see mucaan irrifata dheetan dhiise boollaa siyaa kaasuu garbeeli. Kan achitti maaliin beekta. Osoo rattanii ilaaltanii gaarii ture hoo. Inni immoo taraa achi deemee moo maali? Hin deemne jira TikTokumarra jiru. Awwaara dhufeefan qabaanii warroota mataa wal dhukkubsitu asirra teessee waan hin taane haasaa ooltu isee achitti deddeebisuu dhufe. Jennaanis bakattan sana yaadanne. Maal godha baqatanii jalaan baane yaaduma fi galan namaa. Ani garuu naa ajaa'iba dhugaa dhaggeeffadhee kan kuubara baalataa. Maal namni akkasitti koppii ma godhe bara koppii jechuun like I don't know man.
Ay, era bastante lo que yo. Ay, no, ni sabe, bueno, me sabe, te va a caer. Yeroo isaanii tokko anatu fide reetta fide anatu gara viidiyoo isaanii tokko argite fide. Viidiyoo abbaan lataa fide andeeffa laayivii kana irratti. Wani nasa irra deebi'ee viidiyoo taali baay'ee dabarsoo qaban bakka har'a deebi'ee ilaala reetta hin qofu. Waan inni gadhatee dhageessee daakibsitti beekti. Dhageessee? Hin dhageenye maaloo dubbadhaame maaloo. Anuma jiraadha. Gadda sagantaa beenni kana deemna jedhanii achi shaakala deemuu fedhe gara mana kootii gaafan ba'u. Kashalabbee abbaa laata kottaa seedaa makiinaa keessa nagalchitee dhiittaaf kaballaa natti kennanii bilbila fudhatanii nyaachatti na darbanii deeman. Wayyoo. Eessatti gaa? Kunoo gara shawaamiidhaa kana maaliin gadda haasaan oole kanaafan daataa irraa bade bilbila akkuma isaatti namni naa bite walumatti buusa. Aftaniittuu garuu kamii bilbilli illee adattuu gaa isin aftanii? Kiraa wayii sitti fakkaadhaa ree amnaana sitti haasaa jira sitti mul'atu amma? Daagi kana saafina jaarsa wajjin maasuuf tammati akka bisii jaarsa saa kana jiftooti. Ati maal hojjetta? Atamma obenni deemutti durba geessuu qabattee osoo deemtu asiifacha osoo fiigdu kan wallolleen araarsitu namummaatti maktu umrii kanaallee teessee kana nutti haasofta akka bisii jaarsa. Uf kabachi. Namitti isa gadda yeroo darbe ati dhuftee ati taakkuu lama natti sitti sidiif naan bara mamummataa tollu baay'ee namummaadhaan si baasa beeyanii na hojii akka waan dubbanne dhageesse. Sinima isa sana siima suuta calala bushaan booruu kuuse kan akka abbaa lataa hin jira kan ammallee umrii kanaan akka bineensaa sa'a kanaan nutti yuuse hin jiru. Akka keenya malee akka keenya akkas hin taane akka keenya farda keenya akka keeti silaa har'a hin geenyu abbaa lataa keenya baay'umatti jaalanna ture nu fakkaataniituma nu nyaatanii ijoolleen Oromoo siraa garaan jabaatanii kan akka abbaa lataa kana eessaa argata silaa hin jiru waan taateef fira fakkaattee waliin horisi abbaa lataa fira fakkaattee si waliin akkana jedhi dhugaa rabbiiti bee dubbiin ammaa kun bilbila matatu naa bite yeroo darbe naajjeeftee oolte maalumaan godhee jedhe bilbila namni fudhatee karaa nagaan deemanii fidituu jedhan iyyuu beekaa nama laftee kennee dhuman darba kaballaa jettamu mataa naqaan dileessee lafa naqaa'ee kan maali nagaa miti hin jedhe yoona bee ajjila taa'ee taap godhaa bee yoona silkichumaan rabbii midhaan siin godhin garaa koona gubate dhugaa waaqayyooti waan miiqan irraa waanii Kishilibbii wal gurii dhufee na shifta. Baga rabbiin isin baasee amma yoo na jala taa'ee isumaan taaphaaf goraa giifti sidii kennaa sirkii masanaan. Dhugaa rabbii garaa koona gubate nan bade bilbila haaraa namni torban lamaan qabatu muudhee bilbila fudhatanii gaafa ijoollee gurba ijoollee nu wajjin hojii hojjetanii. Nakakabani adukeedhaan makameen ciisa baala ta'e naammoo maqaan kun balaan atti fidde hin jirin na tumsiifte hin jirin haala gurare. Amma callisi barata. Maa inni callisi jechuun maa inni amma duuttuun callisu. Ajaafurgaa ofii abbaa qadaaddataa. Ajaafurgaa ofii abbaa qadaaddataa gaangee sakallaa kuttee abbaa sakallata maarree waasi godhatan callifteetuma qadaaddachuu qabda situ akka hin qabne waan taateef ati afaaniin gadi hin teessu waa hunda dubbatta shiraana gadhooksuuf baay'eetuuf qoraasa dhugaan ooleen bula abbaa lataa bakka nama kaasa waan taateef akka kana booda jiraachuu mallee sin barbaachisu kanaafuu waan safuurraa ilaallatu waan oromoorraa ilaallatu waan oromiyaarraa ilaallatu waan dhaloota ilaallatu barsiisuu qabda malee umrii kanaan ati dubara geessoo waggaa 15 qabattee yoo jaalatan dargaggeessa nan kuune. Dargaggeessan akkas jechaa deemtaati karaarra maaliif sirru kun sirkutuu qabani? Namtitti kana maatu natti ergee buusii tanaa kana mataa kana maali amma namoo situ dhugee machaa hin jiri yaani waa'ee shamarranii yoo baraasee yaani niti kaadhee maafte michi si dha'ee shamarranitti si haadha'u garbiri waa'ee shamarranii yoo taase
Agiti tikari kuno be anamiti be kan galgala arake dugura ichi mana chetar gamaul uya be kan argite be tana chit mali Lakki abbalata lafee warra kufanii dhugaa dubbatti abbalataa taa'e nan tuttukin lafee warra kufanii dhugaa dubbatti ufitti qabiisa sabaa jajjabeessaa deemi dadhabaa akka kiyyaa malee nan tuttukin hin taa'inii kai hin laafin uf jabeessi hin taa'inii kai abbalataa hin laafin uf jabeessi kaayoo keef ofsa qabaadhu garaaf miti seenaaf jiraadhu dhiisii waan akkasii sanatillee hin kau taasuman taa'e inni hin kau yeroon ol kau taa'uufi dura sosumateessu waa baay'ee dhabdee hamileedha waa hundumaan cabdee tuulii kaa'e galmee akka abjuun diinas gaafas baqasin jennaan diddee walutubuu qabna waliin bu'aa buufna abbalata walutubuu qabna waliin bu'aa buufna kutannoodhaan baana namni wal biraa utubaan jalqabbii iddaa utubaan hunda keenya tokkummaa keenya anana jibbitee eenyutti aanu wedda aniifis bakka tokko hin taanetti gatii maalii qabna lakkee abbalata bullukkoo maalii lakkee abbalata abbalata na dhage gatiin dhiiga kaleessaa imaanan goototaa madaan dhalootaa madaa qubaa ta'e akkamiin gargarfootaa gatiin dhiiga kaleessaa madaan dhalootaa madaa qubaa ta'e akkamiin gargarfootaa abbalataa gadi taa'e bitaaf mirga ilaaluun hunda isaa hubadhu dhoksitee irran taa'anii faa gumbii keessaa ol baas isaan qofaa miti anas qabiina dhungadhu dai dungala sidunga damiti ni dakako garate mala sidunga de marve anana dunga turba siti makada jar sama muri me ka dagi minna ke sawan gurbana meti go machu jiru nakke barata ana marre debe du badde akkan qabdu yuruma hunda barabaratti akkasuma dhugaan gadi bai haqa biyyaaf dhaabbadhu abbalata sigahe dhugaan gadi bai haqa biyyaaf dhaabbadhu gumaata jibbaa dhiisi jaalala kudhaammadhu jaalalatu caalaa sumatu natti aana kilin jettu kamitti akkam goone kilin jettu bewaare maal namni mogaabii faddaa siniin jedhu irroomitanii sinitti korree darga geessa sasiidhaatu happiidha malee ani nyaata isa durii nyaadhe ani go yabbuudha ajiri ani be mogaabii faddaa jedhu gadda yeroo gaabii natti uwwisan argani hin jiru gaan waa'ee gaabii hin jiru lakkifatara raawe waanii ette kanan barbaade kan akka balataa nama akkaataa qabu nama akkatti hojjetu beeku waan oromoo waan oromiyaa waan dhaloota goonni biyyaaf of kenna abbalata goonni biyyaaf of kenna dabarsee lubbuu aarsa seenaaf dhaloota isaatu baran dabaree faarsaa waan dhalootaa ta'u akkasitti seenaa gaarii isin hojjettan kana baay'ee namatti toltan sinirra waa barachuuf ati jala teenya waa hundumarra waan argannuuf sin jala deddeemna jechuudha kanaaf akkaataa keenyan akkuma keenyatti jechuudha dhiise jennoo dharaa abbalataa yeroo baay'ee ati na daddarbite jechuudha dhiise jennoo dharaa fakkeessaaf abbaa garaa dhiisi dharaan ba'u oromoo gandaaf fo'u jedhin namoota kaani akka keessanitti namni waa baay'ee sirraa baratee oromoof oromiyaa waa barsiisuu qaba dhugaa hundee cimsii kan sobaa balleessi namni abdii qabu yoo kufes abdii qaba dhiira akka abbalataa kana kan onnee sibiilaa yoo mamileen cabaa qabadhu turree gootaa isa Taaddasaa Fagarii isa elemoo qiltuuf daandii magarsaa bariisin hin jennee sin jajjabeessina nagaan utaa abbalataa biiziin goonu namoota as keessaa waliin haasaa yeroo hundaaniif sin waliin ta'an waan taaneef waan irratti waliin taaneef illee akka keenyatti akka malee ta'e waa baay'ee waliin dhabne waa baay'ee waliin cabne waan taateef nagaan haa abbalataa abbaa calleeffata abbalataa abbaa calleeffata midhaan callaa qabu haqat injifata dhara dhugaa qabu haqat injifata dhara dhugaa qabu haqat injifata dhara dhugaa qabu dubbachaa ooltu sarraba mi'eessaa dugdaaf garaa ta'us dhumni dubbii keetii dhiisi dubbii dharaa barri kun ni tara dhiisi dubbii dharaa barri kun ni tara